الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى اليوم نتدارس كتابا من كتب التوحيد. Yoo Rabbi fedhe, arraan tanaan keessatti kitaaba tokko kan kitaabban waa'ee tokkichummaa Rabbii dubbatanirraa tahee kan waliin qaraanu tahaa jechuudha. ألا وهو كتاب الشيخ الإمام مفيد الأنام مجدد الدين شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي، المسمى بأصول الثلاثة. كتاب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب أبي الحسين، كتاب maqaan isaa أصول الثلاثة jedhamu kan waliin qaraanu taanaa jechuudha. الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى hijiraa waggaa 1115tti dhalatan. Biyya duniyaarraa kan isaan godaanan waggaa 1206tti biyya duniyaarraa godaanan, akka lakkoofsa muslimaatti jechuudha. Lakkoofsa islaamaatti gaafa biyya duniyaarraa deeman umriin isaanii waggaa 91 jechuudha. رحمه الله رحمة واسعة. إن شاء الله تعالى kitaaba isaaniirraa kitaaba الأصول الثلاثة jedhamu kan waliin qaraanu ta'an. Laakiin odoo gara kitaaba kanaatti hin seenne, نتدارس مقدمة هذا الكتاب، نتدارس مقدمة هذا الكتاب، مقدمة kitaaba kanaa kan waliin qaraanu ta'an. في مقدمة هذا الكتاب خمس مسائل. مقدمة kitaaba kanaa keessatti gaafiiwwan shaniitu jira. ولكل أسئلة لها أجوبة كثيرة. Tokkoon tokkoon gaafiiwwan shananiitu deebii baay'ee of jalaa qaqqabdi hundi isiitu. مفهوم يا جماعة؟ تمام. إن شاء الله تعالى نبدأ من المقدمة قبل أن نشرع في درس الكتاب، نبدأ بالمقدمة قبل أن نشرع في دراسة الكتاب الأصول الثلاثة. Odoon أصول الثلاثة qara'uu itti hin seenne, muqaddimaa kitaaba kanaa kan waliin laallu taana. قلنا في المقدمة، muqaddimaa kitaaba kanaa keessatti gaafii meeqa jira jenne? Gaafii shan if keessaa qabdi muqaddimattiin tunii jechuun. السؤال الأول، gaafiin jalqabaa, kitaabni kun kitaaba waa'ee maalii dubbaturraayu jenne? Waa'ee tawxiidaa, waa'ee tokkichummaa Rabbii dubbaturraayi. إذن kitaabban caqiidaarraayi jechuudha. Kitaabni kun kitaabban caqiidaarraayi jechuudha. هذا الكتاب، kitaabni أصول الثلاثة jedhamu kun, akka Sheekh Muhammad ibn Amaan Aljaamiin jedhanitti, namni أصول الثلاثة Muhammad ibn Abdul Wahaab kana qixa sirriitiin yoo fahame, Ibnu Teemiyaa akka Ibnu Teemiyaa guddaa sanillee yoo ta'uu baate, Ibnu Teemiyaa ganda isaa, Ibnu Teemiyaa biyya isaanii taha yoo usuulli kun sirriitti galeefi jedhan. إذن هذا الكتاب كتاب له قدره ومكانته. Kitaaba bakka guddaa qabu, kitaaba darajaa qabu, kitaaba zaahirri isaa gabaabaa, faayidaan isaatii fi beekumsi isa keessa jiru guddaati jechuudha. Waan hedduu irraa baruu dandeenya insha Allahu, akkuma gaa oggoo itti seenne hubannu jechuudha, yoo Rabbi nuu fedhe. Egaa. Kitaabban kana keessatti odoo kitaabichatti hin seenne muqaddimaa qaraana jenne, muqaddimaatu jira jenne, muqaddimaa kana keessa gaafii shantu jira jenne, gaafiin shananuu deebiiwwan hedduu if jalaa qaqqabanii jenne. As-su'aalu al-awwal, gaafiin jalqabaa, limaadhaa nadrusu at-tawhiid? Kun gaafii jalqabaati. هذا هو السؤال الأول. ما هو السؤال الأول؟ لماذا ندرس التوحيد؟ كن في جلقباتي جيتو. السؤال الثاني: لماذا اخترنا هذا المتن المختصر؟ كتاب واي توحيدا دبة كيسا مالف Matnii gabaabaa maqaan isaa Al-Usuulu Salaasaa jedhamu kana maaliif filanne gaafii jedhu meeqa kuni? As-su'aalu Thaalith, gaafiin sadaffaa, maa hiya al-usuulu thalaatha biikhtisaarin? Gabaabsinee usuulu thalaasaa jechuun kuni maali jechuudha wal gaafan. Gaafiin afraffaa, maadhaa nastafiidu min diraasati usuuli thalaatha? Gaafiiwwan sadeen yookiin usuulowwan sadeen, hundawwan sadeen qara'urraa maal fayyadamna, maal bu'aan nuti irraa argannu? As-su'aalu al-khaamis al-akhiir, Gaafiin shanaffaadha yookaawuu gaafiin inni xumuraa, alaa maadhaa yahtawii haadha alkitaab? Kitaabni kun waa meeqa if keessaa qaba, yookaawuu bakka meeqatti qoonnee ilaaluu dandeenya kitaabicha kana? Alaa maadhaa yahtawii haadha alkitaab? Kitaabni kun waa meeqa if keessaa qaba? Idan haadhii kam mas'ala? Isiin tun gaafiiwwan meeqa? Shani. Man yuciid haadhihi al-as'ila? Gaafittii kana ol ka'ee eenyutu gaafii qofa eenyurra nuu deebi? Kan biraa? Gayru. Isin warra deebisaa ture. Gayru. من الجديد جماعة هرارة. نعيد المسألة قافرة ديبنو. السؤال الأول: لماذا ندرس التوحيد؟ السؤال الثاني: لماذا اخترنا هذا المتن المختصر؟ السؤال الثالث: ما هي الأصول الثلاثة باختصار؟ السؤال الرابع: ماذا نستفيد من دراسة الأصول الثلاثة؟ السؤال الخامس الأخير: على ماذا يهتوي هذا الكتاب؟ من يعيد؟ إنرا نديبع يا إخوة، جماعة هريرة ورا دران الردي ترمبان. نعم، إنرا نديبع. أنت هرارة، أنت جديد. طيب، ها هران انجلوها. خلاص، طيب، نريد رجل واحد يعيد لنا. طيب، رديبي. بسم الله الرحمن الرحيم. أصول الثلاثة لشيخ محمد. السؤال الأول. السؤال الأول: لماذا ندرس التوحيد؟ Gaafiin jalqabaa، نعم. لماذا ندرس التوحيد؟ ترجم. السؤال الثاني. ترجم، ترجم. Maaliif tawhiida barannaa؟ طيب، tole. السؤال الثاني. Gaafiin lammaffaa، aha. لماذا اخترنا متن أصول الثلاثة؟ لماذا اخترنا هذا المتن المختصر؟ ترجم. Maaliif matnii أصول الثلاثة kana filanne؟ تمام. السؤال الثالث. ما هي أصول الثلاثة؟ باختصار، أصول الثلاثة اختصارا maali؟ Gabaabsinee، نعم. السؤال الرابع. نعم. لماذا استفدنا من دراسة نعم، ماذا نستفيد؟ ماذا نستفيد من دراسة أصول الثلاثة؟ نعم، ما يكفي. Maal fayyadamne matnii biraa barnoota أصول الثلاثة kanarraa bu'aan arganne maali؟ ماذا نستفيد، maal fayyadamnaa؟ Usuulu salaasaa hogguu baranne, usuulu salaasaa jechuun ma'anaa isaa maal jechuu barbaade? Man rabbuka wa man nabiyyuka wa maa diinu. Usuulu salaasaa jechuun isii tana. Waa sadeen tana qara'uurraa maal fayyadamna? Man rabbukaa baruurraa maal fayyadamna? Diin kee maali jechuu gaafii deebii isaa baruurraa maal fayyadamna? Nabiyyiin kee eenyu? Si galee? Rabbiin kee eenyu? Gaafiif deebii kana baruurraa maal fayyadamna? Diin kee maali? Gaafiif deebii isaa baruurraa maal fayyadamna? Nabiyyiin kee eenyu? Gaafii kanaatiif deebii kanaa baruurraa maal fayyadamna? Maal bu'aan nuti kana sadeen baratuurraa argannu? Naam. السؤال الخامس على ماذا يحتوي هذا الكتاب المختصر؟ Maaliin marsa jechuudha egaa kitaabni kun, kitaabni mukhtasar kun maaliin marsa? Kitaabni Irra walitti qabamee maqaan isaa al-usuulu salaasaa jedhamu kun maal irratti marsa? Yaani maaliif keessaa qaba jechuun bakka meeqatti qoonnee ilaaluu dandeenya wanta jedhu. Ijlis baarakallahu fiik. Tamaam insha Allahu ta'ala. Fahimtum al-mas'ala wala ma fahimtum? Gaafin nu galee jiraa miti? Deebii isaa insha Allahu ta'ala har'a yeroon keenya gabaabaa waan ta'eef isinis deebii isaa irratti mari'attanii ilaaltanii dhuftanii har'a yeroon xiqqoo waan nu jalaa deddeemeef boru bal'inaan kan itti deemnu taana wal gaggaafadhaatii kottaa jechuun barbaada. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin.